Kamee dubbisa. Eeyyee. Biskuuta kanaas nyaadhu. Akkami dalagaan ulfaatte? Dalagaan ni ulfaattettee. Eeyyee. Dalagaan ni ulfaattettee ustaasa dalagaa barsiisee dadeemu haa isin gisee akkanatti dhalaa mana arabaa dadeegdi jaan. Uuma laafsu isin fakkaatti bar nuti bar. Gidaara gama gubbaa kana hunda nu dhiisisanii bar tullumarra nu baasanii. Dalagaan maal ulfaatti? Dalagaan dhalaa silaa saanuma faana dhiitanii dhuma maal jettan malee. Saalaa bichaa moo? Dalagaan dhalaa salphaadha bara. Salpha isin fakkaatte isiniiti. Saanuma bichaa xoggoolee kan dhufnu seetan isa. Isee mana keenya dhufnu mana keenya keessaa dalagachuu hin dandeenyu. Arabni laal nu butuchee gidaara dhiisi. Kana mana kana hunda yoo diinee ijaarreef ni fadan mannee arabaa mannee arabaa. Amee maal jechuudha egaa dalagaa waama isboonjii fuutaniituma meeshuma fa'aa dhiitanii achi darbitan fa'aa dalagaa jettanii dubbattani. Ati amma maal jechuu keeti dalagaa hin qabduuti akkamii jechuu keeti duuba. Duuba maal dalagaa dalagaa jechaatuma hin daddalachaa oolta yeroo hunda. Wayita dhufterraa namni mana ifii kana keessa raa godhee jiraatu. Sammuu ofii tanaa'uu boqonnaa kanneen. Ati yeroo hundaa'uu ni dadhabee maarreen tee warra arabaa akkana na godhee maal wanni kana. Na godhan kaa kijibaanis siin jaa dhugaan na godhan. Ay, wanni Daddabee siin jira daddabeen daddabee. wanni kana miti. Hee. Mana yoo dalagaa hin feene ustee mana kee taa'u. Mana kaa jiruu na teessistuutu hin jirre harki tokkootu xurii hin baasnee fi teessi wajjin tattaafachuu jira bara. Dalageetiin si fidu jiraatti tuyyoon si hin gahin. Hanqee ati dalaydee fiddu kotota bira hin kottu. Masruufa mana keessaa nuuf hin geessu mee nu ga'u jirti. Jiruu ni beekta jiruun amma qaaloltee ibidda taatee jirti ni agartaa. Hayyee gaa ustee dalagachuudha malee. Wayita achii dhufte maali waa hundaa Dadhabbii kiyya mana kiyyatti ibsachuu hin danda'u. Kun kanuma ajaa'ibaati. Boqonnaa. Waan irraa deesse kaane achiis naati gisee mana dalagaatii dhufne. Jaarsi xiqqasho rahaa namaa kan nennaan atiin. Siitaa tokko asii seenfattuuti seenna dhukkubaa qaamni kun hundi ilaala akkanatti akkanatti daakameeti daqiiqaa ta'ee jira. Amma kottu digattaa isin jedha. Siitaatu gabbaa sabboleessa kiyya si hanqattillee bira taa'e nannayne. Kanaa amma firraa hin ciisaa hin irraa dhiisi. Amma dhuftee meeshaa tana isin guurtu amma hiriyoota kiyyaa dhufu jira. Hin danda'uun siin jee. Maal na cinqita gabbaas kaatis nafaame maali? Anaatitu jaarsa moo si jaarti? Ati jaarsa taatus walumaan dalaganii gabbaas dalagaan hara lamaanitti fakkaata. Ajaa'ibuma qabda. Maaluma kana dhufte jaartuma kana naa dadhabeetiin jiraati. Maaluma isaa jaarsi cinqiin akkanaa. Mana arabaa dalaynee isaa dhuftee sisi kaatii haa godha. Mee nama laalimee Hindii faa laalimee. Jaartii mana kaa'aniitu jaalala ajaa'ibaa tana kannaniif. Deemnee mana arabaa isin wajjin shaffalleeti dhukkee taanee gizee dhufnee sasii. Ish duraanuu jaalalan beektanii isiniitii deemaa hogaa. Ka isin jaalateetu too duraanuu dhuunfaati. Jaalala hindii maali? Nuti bara Oromoon jaalala hindii irra beena malee hindiin jaalala nu barsiifne. Haa digattaan haa jechuun ka'e hindiinuu nurraa bartee Oromoo irraa bartee jechuudhaati. Eegaa tuma kam? Kan gaafa san hin dalallee saagaa gaafa hindiin Oromoo irraa jaalala bartu san. Bara ati hin beektu malee Oromoon bara jaalala Oromootu biyya tana guutuu Oromoo jaalala barsiisee bara. Oromoon jaalala hin beektu jechuun maal jechuudha? Hawaasa irratti hin agarre gaa jaalala Oromoon na barsiisu jirtuti yoo Oromoon gaa Oromoon tun teenya tun hedduudhaatiti. Takka takkaas keessana jirti yoo kaa'ate akka keetii kun jaalala hin beeknes hin beekne gaa. Ka Oromoo hundaa gaa waliin ga'uu hin danda'uti. Saniifuu an jaalala ta'e waan agarreeniti. Amma laal dubbii gabaabduu asii mataa na wareersin laal mataan kun xiqqashoo iriftii fadha gisee mana Arabaati. Madaam mana Arabaati kafnu gooteeti marra hina jettiti saniifuu hina hinaa sanuu dadhabnee jirraati. Sii taatu gabbaaste hiriyoota keeti jecha si hanqattu boo afaan kariira lamarra kaayiti usii taa'e walumaan nu jajanna bichaa nan jajanna. Amma jaalala hindii fi maal jettuu hindii ta'e dhayitee gaafattaati hiriyoota kiyyaa dhufaati kai meeshaa tana hundaa hundarraa sii kaasa. Baasuun siin jeegaa sii taatu gabbaasi. Intala kai gabbaas. Hin baasu hin baasu yoo feete ati baasi kayititi. Amma dubbiin irraa fadha laata. Hello. Hello ba. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jirtu maali gaa bakkee nurraa maal taate? Aboo nin jira manaan jira bar. Mana jirtaa? Ee manaan jiraati. Eessa jirtanoo? Abbaan barbaadnee damma mana keessatti yaa'u jira egaa mana jiraate dhufu jira ishee. Maali as deemu jirtani? Ee mana keessa dhufu jira. Awoo yoo nan dhufe irra wayyu yaa. Ni dhufna laa irratti bira dhufna jennee jirraa waan guddaa jennee jireenya. Duuba ayee gaa kottaa ofirraa kotta. Aboo dhufnee dhufnee gaa maali gaa maali haa maali jirra. Ayyee dhufnee dhufnee. Ayyee. Amma dhufnaa. Ee amma kotta kotta. Kan iitii nurraa kana tolchi kanas akkanaa miti. Hin rafineetii kai caaltu. Yeroo akkamumaan ta dhiroo hiriyaan tiyya na dhufu jirti. Amma maal naan jan jaartii tana takkan fuudha janiiti amma isaan na haasawan isiif. Caaltu na geessu. Maal sama Kayiitii kanaas nurraa fuudhi kanaas waan amma sitti irraa dhufne kana kanaas nurraa fuudhi. Kunoo laala waan hundinuu as turteessite. Kayi kana nurraa kana dhaachisaa. Ati yoo kaaste harkaa sirraa citaa. Akkamittiin akkas? Kaasi kaatis dhiira. Jirti waan akkanaa kaaftiin akkaan dhageenyu jaartiin jirtuuti yaan waan qabu jeeqee nurraa kaasi. Ajaa'ib maal jedhai? Ani irra hin kaasu hin kaasu hin kaasu jee hin jira. Mataa na rukkuba. Mukti akka mana arabaa ni daleeydanii akka arraa ati anuma tuttuquuf as keessaa hin kaasu eega akkana ta'e ta'u. Kaasu jee hin jira gaaggu. Mana arabaattis maal daleeydan jettu. Ati arraa anuma tuttuquuf as keessaa nafsi erganii aboo taayiboottiin teessan. Amma bar waan safaaxaatii miti. Waan amma hiriyoonni kiyya dhufanii mana Abdallaa bira gahanii ka'i itti nurraa kana itti nurraa sirree. Hin kaasuun hin kaasu waan fete san fidde malee irra hin kaasu siin jee. Ati anuma waan dhageessu jechuudha. Dhagawee hin kaasu dadhabe gisee siin jeetti nan dhageessu. Dadhabee hanqa kana fuutee nurraa gabbaaftee kan sirreessitee shaayii fidduuf moo. Bishaan san siin ciisaa mataa dhukkubaan siin jee. Dhukkuba kanan beekuu isaati. Ati yoom dee'uu yoom naa amantaa. Nama dhufanii jiran. Manneen eboo uummataa uummata si deddeemaa jiru. Maal sillee na ka'iitii kan nurraa sirreesse dhufanii. Hin sirreessu kee sirreessi ati. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam. Nagaa fayya taa. Taa taa sumarratti godhati. Taa taa Akkam taa. akkam. Taa. Nagaa. Nagaami. Nagaami. Asuma na seenatis. Oh. Maali gaa maal maal irra jirtan? Aboo ma jira taa. Taa umatti jiraati. Mashi kam? Nagaa. Caaltuu. Ka'u. Caaltuu na dhagaye kai. Aboo haasawa gaa haasawa. Haasaa jirra. Itti jira, itti jira, itti jira. Akkami dimaashiin naguma qabdi? Maashiin fayya qabdi. Naguma qabdanii Nagaye nagaye. bara irra sitti hajamnee dhufne. Nagee isaaf hin nahaa. Kuni abbaan rakkaati. Miiganu xureesseetiti. Miiganu xureesseetiti. Ish. Maal isa bultiin akkanaa? Maali Nama jennee wajjin galle. Maal taate? Aboo waa takka illee hin taane. Maali Maal maal taatanii nu kaawwan taane. Waa takka illee hin taane. Kai kan mana kan kan nurraa gabe. Deemnu laajjiifuu. Boo gattaa hime. Hai, boo gattaa. Yoo gattaa hime. Gattaa gattaa dadhabee jira. Gattaa, gattaa, boo gattaa. Warra deemtuu isin warra warra arabaa ka jette san. Warra asii fuudhe. Booda kana natti maratti Dimaash. Deem arabaa deemtu. Deem. Kottu kottu Dimaash. Sin deebisin deem. Adamee bukkoo Dadhabeetiin jira Simbaa. Aboo nuna takka nuna takka nuna takka. Maaliin asirratti hin tumne? Gattaa hime yoo gattaa. Boo maaliin gattaa isa? Gattaa, Ay miira gattaa yoo. Ay. gattaa, Mee wala na si Dimaashii yaamaan. Aboo gattaa, mee gattaa. Gattaa. Isin waachaa fi wadamaan ta'a. Aboo nu tumte malee isin tumne malee amma. Akkamittiin isin tume isin tume? Aboo nurra tumuun bar nu tumte malee isin tumne bara. Ammoo waan isin na goote waa ottaa isinitti ni muti. Tattaamee isin dura. Aboo gattaa kaamee kottu mee. Taa'e mee. Eessa jala deeme kunoo mucaan? Maal boo yaa'in dhiftu ogummaa hundaa wal. Sa yaa'ee eessatti hin dhiise yoo nan yaa'ee dhiisee isin hin dhiftu. Guyyuma guyyaa yaa'ii goota duba. Guyyaa guyyaa maal amma hiriyoota kiyya isin tuna bilbileemi. Meeshaa waan kun dhufne tana asii waan akkana kana guutuu asiin kanarraa kaasiitii manni kunis asiin akkana ta'e wanni irra taa'an tuni tana kaasiin jeen. Wanti irratti naaf isin wal dinne tanuma. Warra Arabaa dalageetiin maal ta'e kanuma? Suutumatti himta malee duba nurratti tumta. Maa ta'e sooti kai kaanii ana nama dhalaa nama rakkoo bira tatteenyaa miti. Ammoo tumaashiin mee? Dumaashii akkisee na kutu kutte miillaan fiigi maalitti akkana deemee barbaadee dhabee. Qabdeen deebifte duba. Dhabee gaa kurbii moo maal jedhaniin akkana mana keessa mana biyya tanaa ni beektaa dhabee dhufe. Eessa jala deemtaa waa deemtu hin dhiiftu. Hawaati nu tumtee. Wallahi nu Ati nu tumte malee isin tumne moo? Aboo yoomiin isin tumeen. Nu tumte moo nu tumte? Woo usaa meesha. Aboo nu tumte. Kai kai nu asio. Aboo tattaa. Qaanyi. Aboo nu Salphanne nu salphanne maal salphanne. Nu tumte moo isin tumne? Aboo kottaa tattaa jiru. Nuti. Ani isinii jecha waliin waliin kaanee isin isii tumee isii ari'an. Nurratti tumuun nurratti tumuun nu tumte malee isin tumne. Aboo kottaa. Nan dhageessanii? Deemaa wal tuqe isinis. Isuma wajjin dhabamaa deemaati. Maalumaan godhattan jaartii yaa rabbi kiyyan. Tanum akkamiin fuudhe immoo osoo hin fuudhu. Eh? Gatii tana ammaan tana anaatu qaba moo isii qaba? Isiinis waan akkanaa tana fuudhi ichi kaayyoon sin jedheen silaa keesse wayyuma. Badii anumaa qaba inni badii lamaan qaba. Badii lamaan nan qabu hiriyaatti irratti isii dha'u. Dadhabdee dhufte dhabni naasuu namaan qabdu. Biyya Arabaa jirti. Aniin kun sa'aatii meeqa manuma kanan ta'a. Inni fi irraa yoo irraa dalagee hoo maal waa rakkoo qaba. Amma eessumatti hin barbaadu eessatti dibanne. Warra Arabaa sanatti hin deebitu karaa biraa deemti. Dhimma akkamiin ta'a? Dirqama kee barbaadu hin qabaa miidhamni ofirraa. Egaa warra isaaniitti hin dandeessu. Amaanadha dubartiin silaa wajji. Keetiin irraa barbaada gaama silaa bakkaan itti yaalullee.